السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرى قبان وما ربيتنا نرب سنة والله بالله أنا نرب سنة وما ربي غيث قلبني رجسي مالتا رجسي بلا رجي ربي وما ربي ليش كيس قلتن كيس بريدو على ربي سن رابرة جدا دا قروتو الحمد لله فيان كبني نركا سيدراني نركا أتي خاي جماعة سيتات جتة اجيتي بلا اجيتي غرب رالا تجو المان نرى قبان رمضان ربي أزدي ما وانم تنابان باسنا والله معلوم من ربي صدق أنك جيت مال قبوا مال جني جينا مال ربس خبا جافي قدا والله ورمان درانو komentina ma jala demtani na marab sumale faydan qabbu tokko fan warana arabistani bana dalan fb qaisini fb wallahi akka kanatti ana arsitani kana mimana rabuf tan kanatti dalan sur rabbisnitti abutu warana arabsi jechu برا أصحافه وما ربيني أمي في اللي أكس جزء ولت كيستان وسبات كتاع أم فيديو أنت لاخنا خليسان أرجع والله بايتكم قد وجسيني من مامبوف توجهني من مامبوسي أنجرو ولتنك أبد يعني هنا أرجانجرا هندوما دولي دو برتيرة تدي ماجرو هدو جرا أبلي وانكيجا إسو وانكين أما ربي وان فدي أما يوم فدي فيا أمي كتيجي قريني جكيس كيسا فتوسكا yoo fedhe harka kee naaffisa yoo fedhe ija kee qaba harka kee arraba kee qabee yoo fedhe miilaaf harka kee qabee naan siqxee fincaan dhatta siqxeeti mana namaa namni gadi si baasee ol si galcha uumaa rabbiitii isii kana arrabsitanii akkas boosiftanii hawaasa namni 100 meeqa daawwatu biratti yaa jamaa rabbiin soraadhaa duulli dubartii irratti deemaa jiru immoo hedduu isaa dubartii uumaa rabbiiti kun uumaa rabbiin isii uume jajjabeessuu qabdani hamlee isii kaasuu qabdani abshir jechuu qabdani yoo isiin dogoggorte gorsuu qabdani malee nuti horiidhamo nuti sa'amo kan yeroo hunda gorsinaan dhageenyu waan namni nutti hin fudhannu wallaalummaa qofaan kommenteetti sabni nama arrabsu saba keenya malee wallaahi hin jiru waliin arrabsanu sabni biraa waliin arrabsanu argaa jirra namni kamuu ragaaba tayyib isii kanan durse malee duuli dubartii irratti deemaa jiru hedduu jira dubartii isii gizee kana dubartii isiin arrafamtu rabbii jedha dubartii isii ammaa kana faa dubartii isii gizee ammaa isii gammoojjii baaleetiif jecha waan dalagde achi guuraa maatiin isii gaafatani obboleessi isii maallaqa isii gaafata mataan isii ofiisiitii maallaqa barbaaddi maatiin isii maallaqa barbaada ummanni keenya oromoo dhumaaru isii gargaara dubartiidha nuti dhiirri hagam gargaaraarra wal beekna hagam gargaaraarra eenyuun rakkoo irratti garaa namaaf na dubartiidha dubartii kana irratti maaliif arrabni baay'ata kadha gaarqee dubartii irratti maaf arrabni baay'ata li'annahu yaa jamaa rabbii soraadha wallahi dubartii yoo isiin dogoggorte dhiirriin dogoggora beekaan akkamii sheekni akkamiin dogoggora hayyuun akkamii hin dogoggora dogoggorriin hin dalayna hin jiru yoo isiin dogoggorte gorsaa keessaan gorsaa malee namni badii wajjin dalaydanii badii dalaskiiftanii dalagi waan akkanaa innaan dalagnaan viidiyoo waraabdanii fuutanii ol bahuun akbar min aljahl wallaahi wallaalumaan kanaa achi gonkumaa hin jirre bar dubartiin tokko daciifa dadhabduudha badii akkanaa dalagi jettanii dalaskiiftanii fuutanii ol bahuun isuma laal badii irratti achitti hin dhiifne erga siin dogoggoraan siin bulte daladdeellee hin dhiifne gorsiteellee hin dhiifne fuutee social media irraan baatee haadhaaf abbaa sii biratti qaanneessite hawaasa biratti qaanneessite nama duraa galchite kan nama gargaaraaru isiidha dubartii kanarraa bu'aa yaa jamaa rabbiin sodaadha dubartii kanarraa bu'aa dubartiin gar tokkoon haadha keenya haa ta'u malee dubartii siin biyya alaa kunfaa ofii eeruma dhabdee umuriin siiti darbaa waan sabni keenya rakkate gargaaraa waan sabni miidhame gargaaraa haadhaaf abbaa sii gargaaraa obboleessi karaa tokkoon bilbila naa biti jedha wallaahi kanuma nan kijibee kana obboleessi karaa tokkoon bilbila naa biti jedha har'a ifaan na biraa dhaamee jira obboleessi karaa tokkoon bilbila naa biti obboleettiin sii xiqqaan akkasi firri sii biyya alaa jirti jennaan birruma daladde itti ergaa maatii siitti ergaa keessatti amma faa hawaasa gargaaraatti halkanii guyyaa isa beela isa masgiinni jige isa beete kiristaanni jige isa maatiin beelaan isa ollaan beela'an dubartuma gargaaraatti kara kamiinuu dubartiin bakka hanqattime badii isiin daladde wallaaluma
waan badii siin daladde dhiira dalaskiise dhiira dalagennaan daladde dhiira fuudhee ol baheen wallaaluma siiti baniin aadam namni badii hin dalagne hin jiru sheekni akkam namni dogoggorre hin jiru hin gorsitanuu dubartii kanarratti maaf yeroo hunda wanta kanaa deema yaaki dubartii kanarratti dhengedda faa waan nama qaanfachiisu an garuu baaseen dubbadhu dhengedda waan nama qaanfachiisu waan hedduun argaa ture sooshaal miidiyaa irratti waan kanarraa dubbachuun na tuffachiiseetuma yennaan hin dhiise malee dubartii irratti wanta akkanaa kun deemuu rabbiin soraadhaa of baraa yaa Oromoo of bara yoo namni dogoggore nama gorsaa yoo namni dogoggore gorsaa isii akkamma uumaa rabbii ijasi rabbiin uume akkasitti uume maaf arrabsitu ol baatanii rabbii ijasi akkanatti uume faa xiqqeessine akkanatti boosiftana waa tura wallaahi nan boo'e viidiyoon talaa kanaa wajjin argeen boohe intalli bareedduu giiftii hunda caalti mee maali rabbiin so'a dubartii irraa bu'aadhu sooshaal miidiyaan ajandaan godhatamu dubartii malee ta'u jira mee jira dawlaan yookiin sabni irra wallaalaan akka keenyaa kun jira hin jiru bara irra wallaalaan akka keenyaa bas wanti nuti baranni arraba malee hin jiru khalaas arraba malee hin jiru keessattiifaa dhiirri giroo keessani garuu dubartii hin xiqqeessinaa rabbi ati angaraanna gubata dubartii mee warra maallaqa fuudhu jara akka ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa jara akka Sa'iid Aliyyii sana mee eenyu maallaqa kan irra buusu eenyu jedhaa dubartiidha wallaahi dubartiidha hin agarree rakkoo keetii kan si wajjin cinqabtu dubartiidha woma takka mee gara laafummaadhuma si ilaaluu jedhi waan fete gaafa dubartiin sin hin haftu bar rakkoorraa haftu isumaa waa meeqa miidhamtee jirti dubartiin maatii sii gargaaraa obboleessii gargaaraa waa hunda gargaaraa abbaan manaa biyya taa'e yoo isi abbaa manaa qabdu ta'e yoo isi hin qabne immoo bakka hedduu gargaaraa saba sii gongee keessa jiru gargaaraa yeroo si jalaa darbee eerumni si jalaa kutee umuriin si jalaa deemee ofiisiitii akkanatti rakkattee gaafa siin umurii 25-26 geesse dullattii biyya Arabaan fuudhaa kan jedhu nuuma ati isiin umuriin sii kuteera dullattiin fuudhaa kan jedhu nuuma kan maallaqa sii nyaachuu cinqamu nuuma warra dhiiraati kan arrafamtu immoo tiktookii irratti kan ajandaa godhatamtu dubartiidhuma dhengedda ajandaa faa maaliif deemaara gizee ol baatanii waan akkanaatiin dubartii arraftan ofumaan qaanfattanuu isin of nama meeqatis hin laala tiktookuun faa nama hedduutis hin laala hin qaanfattanuu wallaahi an baay'ee tokkoon gubadhe waan kanarraa haasa'uuma rakkadheetan dhiise malee amma sababan talaa kanaatiin dhufe injiru sabni akka saba keenyaa wallaalaan addunyaa kanatti yoo argame ana kijibe himnaan bar irra wallaala namaa jechuun nama himnaan namni ofiin hin beekne baay'eedha yoo itti man immoo namni baru beekaa jedhaman yoo itti himte wanni isaa dhiisu beekaa jedhama keenya asumarraa waa takka hin beeknu iyyaatuma ooluun alatti bas akka waan sila wallaaluma akka waan sila uumaan keenya zariin keenya wallaalumaan kaa'amne wayi akka ama rigaalaan hojjetan namaaf taana yaa jamaa rabbiidhaati si uumaan rabbii akkasitti uume kana iyyuu boossiftan akkanatti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun kana rabbiin yoo warri gurri keessan dhageessan dubartii irraa bu'aa rabbiin sodaadhaati dubartii hin xiqqeessinaa nagaan naa jiraadha galatooma